Amma jilbeeffannaa dhagaa. Amma jilbeeffate. Sagantaa hadhaa kana wanni bareechee maali beektu? Sagantaa hadhaa kana wanni bareechee makiyyee naman jaaladhu. Sagantaa kana irratti argamuun sagantaa haala baatee naannoo horeetanu sagantaa kana wanti naa bareechee sagantaa haala baatee kana makiyyeen asitti argamuudha kun kottu. Hamzaa mana kootti seenaan gurraachi galmaa'ee jedhaa jira. Dhabeera Hamzaan. Itti baate Hamzaa koo dhiifama guddaa wayine wayine. Allah. Asii immoo Reedii fi Abduseedha. A'uuzu billah. Ijoollee wataadara moo? Gitaara adda dhaalamee jira. Eh? Tamee, Isaaq, Makii. Ha! Asitti immoo tamaamiin argitu. Diimina kiiloo 2 nyaata. Diimina jechuudha dhagaa dhaqee zala zalee zala zalee tamaam. Kunoo dila. Asii Abdii Muktaarii. Asii Hamzaadha. Isaaqichi isinii kan keessaa amma Abdusee ilaala. Laa hawla walaa. Era Abdusee kas jedhi suudha. Foon ajjeesee seenaa gurraacha mana keessa. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Boollo, boollo, boollo. Hojjaa nyaatanii natti qabda. Ajaa'iba ajaa'iba ajaa'iba. Asitti immoo Isaaqi Doktor Isaaqi. Nyaata irraa isinii baasifaa. Isaaqi murannaan beeku laatti ijoolleen. Beebii mattaach. Beebii bakka kun akkuma waadaa walii gal seenne dubbisi uummata. Wayinee beebii koo. Adda baadhadhee mana keessaa siin. How are you guys? Waadaa waan si seene sana yaadatta yeroo tokko hin jirtu maal waliin jenne jalqaba booleetti maal hin jedhe Jalqaba moo? gaafa geemii Muftah jedha. Si seene sana yaadatta yeroo tokko hin jirtu maal waliin jenne jalqaba booleetti maal hin jedhe Jalqaba moo? gaafa geemii Muftah jedhaara itti kennuu isa kan mana fugaa. Ee qulfii jechuudha. Yeroo jalqaba kayroo seentu. Ani jechuun ati bar namni si Ee achuma liiviidhaan laalaa ee keessummaa liiviidhaan laalaa viidiyoo barii hidhuu cufaadhu. Rabbi daraja tana naa kenne. Ishi. Namni jechuun hin jiraa miti nama arge keessaa Sireerra. Yaa Rabbi gooftaa baay'ee. Mubee jechuun nama waadaa guutuu fi nama waan jedhe galmaan gatu keessaa faristi waan nama tokko jechuudha. Baay'ee. Ani dhugaa Rabbi maal akka jedhe isa ibsu hin beeku. Maal jedhaan waan jedhu natti diqqaata Mubaarakiin jechuudha. Mubaarakiin waan fedha osoo abbaan fedhe waan fedhe jedhe Mubaarakiin irra hin kaayadhu jechuudha. Homa fedhe iyyuu osoo ta'eeti jechuudha. Kanaafuu Mubaarak haadhallee ta'ee borullee ta'ee anaaf abballee obboleessallee haadhallee waa hundallee jechuudha. Hundaa danda'aa koo. Mana keessa Yaa baadhee bara siin deemu. fakkaata. Mana keessa baadhee siin deemu. Narra gaasiif bayaa kan akka kee hin jiru. Ay! Wayyoo wayyoo wayyoo. Dingilaan bargaaf duraati lafarra na gangalchite guyyaa san badde malee sila haadha kallacha kee irra cabsaa. Wayyoo wayyoo. Waatti. Kottu kottu dhadhee uummata irratti ragaa baana kana. Kottu. Kottu haadha baaxee kun. Haadha baaxiyyee. Amma dingilii gaafa Kuni dhagaya kun algaarra baafatee kan jettan kifilii kiyyaa fi ka Hamzaati. Ka Reeddii ka Mubee ammoo gaara. Algammaan isaati iyyuu abboo faranjii nurra hin ciistu algaa san. Itti mudhimneetin itti mudhimneetti wallahi itti mudhisiisin. Achi ciimnaan dhooma. Kabajamaan mana isaatti nu waamee kabajaadhaan qabeenya koo na saamee jira algaa irratti baafatee Na jira. waliin jirti akka gaariitti. Akka gaariitti jiraadha. Adda. Namni meeqa barbaadda kooti? Eedu lakkii naaf Ani miti kootii wallahi. osoo gubachaa jiru raachoo gubuu barbaadda? Raachee maa inni? Ni yaadamu. Makiirra qabu. Makiirraa jechuun maaliif barbaachise? Maal akka fakkaattee dhufte arguuf fedha. Uffata isaa na ergi. Uffata Maal akka fakkaattee dhufte? Uffata isa na ergee uffata. La wallahi makii mul'ata oolte wallahi jirti wallahi jirti. Itti agarsiisi. Uffata sanaan Makii uffate dhufee dhufte. kottu haa. Maal jettee? Qoy qoy qoy. Hindii wajjin jira? Wallee qabdu? Dhugaamoo? Inni dhufu? Laa al tokkitti anaa jedhee kabaja kooti inni beektaa na tuffatta bor. Hadhana kabaja waa'ee keetti. Bor immoo na tuffachuuf deema siin hin bulture. Al tokkitti kottutti mul'adhu deema. Kottu makii qoy. Qoy al tokkitti makii al tokkitti makii. Al tokkitti anaaf jecha. Inni fidu an dhufaan jiru iyyuu kottuuti al tokkotti mul'adhu. La haaraadhuma kottutti mul'adhu makii ko. Bitanii ani Amma isiin ijaan arguu barbaadan jiru gurbaa kana. Adabbii qabaa. Na yaaduu qabaa. Raachuu. Dhugumaa hindi wajjin aan jiraatte ati? Maal akkas ishee godha raachuu dheedhiitii waan. Hindiin maal teette? Raachuu dheedhiitii waami. Akka weellisaa Amaaraatti hindii naannessuu eegale. Akka weellisaa guutuu Abarraatti weellisaa maal godhe? Hindii naannessuu eegale. Wallahi. Qoy tokko dhiifama horii teephi keessa jirtan. Raachuu. Raachee. ኧረ ሮዚ ሄለንጋና ልትቀጠቅጠኝ ሄለንጋና ትላለህ። የኔ ጊፍተር አትመስልም ሄለንጋና ስትለኝ ኧረ ሮዚ Raachee garuu wanta kana asirraa bareedaa? ልትቀጠቅጪኝ ነው። Raachuu sirraa bareedaa wanni akkanaa hindii naannessuun geettaa kontiroobaandii. Isheetu na jaallatee na asxaqaayyaa natti marmaara. Wayyoo wayyoo makkii koo. Si dhaggeeffadhu wallaahi waan makiin jette. Reefuu afaan hindiitiin na arrabsaa ture hindii wajjin. Waami koonaa dhaqe. Sitti himtu? Aaraan jira ee waami. Makii waan hindii aara. Ishi inni si ilaalu. Ati moobaayilii ilaali. Galeetan laayifii seenuu deema. Ookii ana jiraata ookii isa jiraata jedhaati. Inni araarti dhugaa. Maa girri Raachuu maaliif hindi arrabsifte ati? Laa makii irratti nama niisu maaliif hindi arrabsifte ati? Nan ishee kabachiise otoo beekte. Isoli. Jamar hindiin afaan hindiin. Isoli. Namatu itti hime. It is Nan ishee kabachiise otoo beekte. It is sol. It is sol. Oya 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 oya. Raachuu wallaahi ijoollee aktivistoota jechuudha. Akka yeroo nun si qomataa ilaallaa walakkaa jettee argaa makii. Argitee? Ati ko istaadiyeemii keessa jiraatta moo manni kun hundi kan keetti? Kan kootee istaadiyeemii keessa jiraadha alhamdulillah argaa keessa fiigaan oolan argama. Isaan inni argaa Haadha manaa keessa Haadha baatee argaa. Si. አቤት ፒስ ነው። ጤና ይስጥልኝ። አባላጭ ጋራ Xuruurra irtaa. Xuruurra irtaa. Ati qoy maaluma ta'uudhaaf adinatti maatii arrabsiistuuf. Si. Abbaa see duratti gisee hindii jedhattee ofii kiyyaa si argee miti ofii kiyyaa si argee hindii jedhatte. Nan ishee kabachiise. Nu maakii irratti wareegamna. Of eeggadhu maakii. Wallahi kairoo kairoo guutummaa kiidha jechuudha. Sodaa keenyaa miti. Eela sin barbaannu nu maaki. Raachuu sodaa keenyaa miti. Bas. Maa girgirri. Hindi hot speech jechiisaati. Hot speech jechisiiftaati makii. Maal abbaa keetii irraa qabdaa? Eela. Hooti speech jechuun du'a irraa boodaati bara. Du'a irraa boodaati jedhan maal jechuudha Raachuu. Maa girgirri kaastu naa. Maatii hoo yaamma dhiifama jedhi. Jimbiinfata dhiifama Naa wazaa amma ati dhugumatti hindiin isii bira jirtu hot speech jetteetti makiinaan kana bicha natti miti. Isheen maal jechuu barbaachise? Isheen maal jechuu barbaachise? Fuula kee dhasti. Hin dhastite baqa inni de shaarbii uffattee natti hin fidini jigoo hin argu hot speech neeti hot ma ingilificha itti mishi. Inaaffaadha. Hate speech. Hate speech. Abbaa koo gaaf tokko hindii tokko. Baddeetti. Maalidha? Raachuu koo. Raachuu gaafa Adawaa. Raachuu gaafa Boolee. Raachuu gaafa Girrigirri ani immoo yeroo sitti diilamu jechuudha. Ka yeroo namni 38 akkasitti yeroo sitti duulu natti dhaga'amee jira. Si galee? Isin bara afaan Ingiliziin beektan yookaan afaan Hindiin beektan jammattanii girrigirrii kaasu. Ani maafi maakiifan falmaa ture. Laa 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 Maakiin Raachuu. kabachiisa. Inni dhaga'ama Raachuu. Raachuu inni dhaga'ama. Hin dhaga'ama. Mubaarak bayi baqqaatti. Raachuu Mubaarak bayi አትመጣም baqqaatti. አትመጣም። እመጣለሁ። ና እና ተሎ እሺ በቃ ባይ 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 ባይ።